If a case and jirada, if a jirenyiko. Yaron waka yo sirrida. Suta jere hojeta garu inni iti hingu yafatu. Yerichi obsa tiko gafata, amanti heddu barbad. Yaron waka yon hundu sirri akate amanu kabda. Garu egus gafata. Karori waka yo ronda filetama fidurguma kan hinkamnera. Alto kutoko ademsi waka yon egu rukubiche maka wachumala. Garu mo hindagatin, waqayyo yero callisu inni hojii rasiif jiraati. Al tokko tokko waqayyo balbalawwan sitti cufa. Sababiin isaas yeroon isaa fuulduratti akka itti deemtuuf waan siif eeyyameefidha. Yeroon waqayyo sirriidha. Argitee ati deemuu hin dandeenye haalli ati keessa jirtu fuulduratti isin deemsisu. Waqayyo kadhannaa waan hunda kallattii sadiin deebisa. Tokko eeyyeen sababiinsa ga'umsaan xumurteetta. Lama laki sababiinsa kana caalatu sirraa eegama. Sadii ammayyuu siif hafa sababiinsaas inni caalu dhufaa jira. Jireenya keenya keessatti yeroo baay'ee eeguudhaan dabarsina. Sababni isaa geeddaramsi adeemsa yookaan piroosesiidha. Namni baay'een geeddaramuu barbaada garuu adeemsa yookaan piroosesii keessa darbamu qabu arguuf hin fedhu. Sababni isaa chaalenjii garaa garaatu achi keessa jira waan ta'eef macaafni qulqulluu yeroo dubbatu obsii ija yookaan bu'aa hafuura qulqulluu irraa argamudha. Galaatiyaa 5:22. Akkamitti yeroo waaqayyo eegna? Tokko yeroon waaqayyo sirrii akka ta'e fudhachuu yookaan baruu qabna. Waaqayyo abdii fi mul'ata hedduu jireenya keenya keessa nuuf kenna. Garuu immoo yeroo wanti kun hunduu itti raawwatu hedduu isaa nutti hin himu. Yeroon waaqayyo sirrii ta'uusaa yeroo amannee itti jiraannu abdiif gammachuu keessa akka itti jiraannu baranna. Yeroo sana waaqayyo rakkoo keenya irratti nuuf hojjeta jechuudha. Waaqayyo akka yaada gaarii nuuf qabuu fi akeeka adda ta'e nuuf qabaachuusaa beeknu jireenya keenya keessatti gammachuu fi nagaa guddaatu nutti dhaga'ama. 2. Amantii keenya akkamitti akka waaqayyo irratti hirkisnu barachuu qabna. Namni garaa isaatti yaada hin qopheessa waaqayyo garuu tarkaanfii isaatti murtoo hin godha. Fakkeenya 16:9. Ejjennaa namaa kan qajeelchu waaqayyoodha. Namni karaa isaa gargar baasee hubachuu danda'a ree. Fakkeenya 20:24. Garaa kee guutuu waaqayyoon amanadhu. Hubannaa ofii keetitti hin hirkatin. Karaa kee hundumaattis isa yaadi. Innis daandii kee siif hin qajeelcha. Fakkeenya 3:5-6. Anis amanadheera yaa waaqayyoo. Ati waaqayyo kooti jedheera. Barri koo hundinuu si harka jira. Harka warra diinaa anatti ta'anii fi warra na ari'atanii diina oolchi. Faarsaa 31:14-15. Inni sadaffaan yeroo facaasanis gara yeroo hammatanittis guddachuuf waan jirtuuf of qopheessu. Wanti hundinuu yeroo qaba. Wanti bantii waaqaa jala jiru wanti hundinuu yeroo qaba. Dhalachuu yeroo qaba, du'uu yeroo qaba, dhaabuun, buqqisuun, ajjeesuun, fayyisuun hundisaayyuu yeroo qaba. Diiguun yeroo qaba, ijaaruu yeroo qaba, boo'uun, kolfuu yeroo qaba. Wanti hundumtuu yeroo akka qabu sagalee waaqayyoo nutti hin hima. Gaaffii guddaan garuu yeroon waaqayyoo yoo ga'u eebbanuuf qophaa'e fudhachuuf hammam of qopheessaa jirraa isa jedhudha. Yeroon sunis yoo tuffaa jira of qopheessi. If a case and jirada, if a jirenyiko.